Ikhwaani. Agartee ma? Agartee waan nuti keessa jirru? Agartee haala nuti keessa jirru? Odoo isiin iddaan eeggatin. Amma maal godhu qabdi ree? Laalaa. Ulamaan irra wal dhabde. Nama tokko ka gartee dubartii takka ta odoo iddaa keessa jirtu dhufee gurbaan nikaa godhatee wajjin jiraate. Yoo eegas booda iddaa keessa gartee baaxila nikaan. Maal godhu qabdi? Iddaa duraa eeggattee kalamadaa irraa illee iddaa eeggattee adaba sii ilaaladhu. Kaan irraa dhiiga sadii eeggatti. Yoo dubartii ji'a tokkotti dhiigni gulamatti dhufu taate furamte san. Furamte ji'a 2 keessatti gumeeqatti dhufa. Hoggaa afurfaatti dhufa. Keessaa baati. Kaan dabarti. Yoo kaan immoo ta ji'a ji'atti itti dhufu taate ji'a 3 sigalee dhiiga 3 dhiiga 3 heeydii 3 jaarsa duraa irraayis heeydii 3 jaarsa lamadaa irraayis karaa kana deeman ulamaan irra guddaan. Kaan irra lamadaa irraayis iddaa eeggattee lamada oo fuudhuu ni dandeemu hin dandeemu irra wal qaban. Yoo gartee raajihni jaan irra raajihni irra sirriin fuudhuu ka danda'u ka lamadaa san jechuudha. Iddaa eegarraa eeggatte booda. Ikhwaanii haala kana keessa jirra. Haala hamaa kana keessa jirra. Duuba maaliif shari'aan tun iddaa tana akkana eeyde? Iddaa tana maaliif akkana eeggachuu qabdi maaliif jaan? Ikhwaanii biyya takka keessatti gurbaan tokko naa hime saahibuma isaati gurbaan san maal godhe beeytanii miciyyoon ni fuudhe mucaan tujjaara mucaan tujjaara miciyyoon hedduu bareeddi ilmoo baatii lamaatiin itti dhufte baatii takka moo baatii lamaatiin itti dhufte mucaan tujjaara akka ajaa'ibaatti sigalee kaan hin hiikne beekadhu hin hiikne jaartuma namaati deemtee walloltee san biraa dhuftee kun mucaan Kunis mucaan ganaa dardara tujjaara dhuftee nikaa godhatee ilmoo baatii lamaa garaa jira. Laal ilmoo baatii lamaa garaa jira. Jaartii namaatii maali irraan beeku mucaan. Wajji jiran warra isaaniitii manarraa ijaaree bargaa fooqii ajaa'ibaa mana warra warra isaaniitii irraa ijaarsistee waa cufa gootee gaafa kaan wayita dhaluudhaaf dee'uudhaaf hospitaala seente. Hospitaala gizee seentee deeyse makiinaa isaatii wanni godhee achi as deebi'ee gizee inni malamata dhufu jaarsi kun on dhufu jaarsi isii maali awoo kana hay jaartii tiyyaa bar hee tun jaartii teeti ee jaartii tiyya achumatti mucaan wayita isiin deeyse nikaa gartee waraqaa xalaaqa sii kejee ilmoo isiitis kanneefi makiinaa isaa kaafatee gale galee mataan dhukkube mataan oowwe haya laala Ilmoo baatii takkaatiin dhiira biraa deemtee heerumti. Yoo iddaa eeggatte hoo maal taati? Maal taati? Iddaa maal eeggattiree ulfa garaa qabdii fi dhiin hin jiru. Yoo dhiin hin jirre hoo maal taatiree? Ilmoon gabbaa ilmoon gartee akka itti hafte dhiin itti hafe ni agarti. Yaa shamarran rabbi sodaadhaa. Shamarran gariin rabbi sodaachuu qaba. Diin irraa waa baradhaa waa beekaa. Shamarran gartee cufa ta'uu baatu dhiirtilleen cufa ta'uu baattu cufaa miti. Shamarranis rabbi sodaachuu qaban gariin shamarran. Dhiirtinis gariin rabbi sodaachuu qaban. Firraa hubadhu. Firraa laali. Si galu jiraami? Akkasi duuba gurbaan kun mataan oowwe. Ilmoon ta eenyuti? Ta jaarsa duraati. Ta jaarsa lamadaatii illee miti. Akkana duuba akkana ilmoon tun akkana maali? Agartee dubbii? Agartee dubbiin akka nama naasistu? Agartee akkatti gartee mataa nama nyaattu? Iddaa tana maaliif goote shari'aan? Ibnu Qayyim al-Jawzii maal jee rahimahullah? Fahaqqu zawji jee liyatamakkana Iddaa wanni shari'aan gooteef akka dubartiin hin heerumne odoo iddaan eegganne fahaqqu zawji haqni jaarsaa eeggamuu qababu liyatamakkanaa min arraj'ati fil idda ammallee iddaa keessa deebisachuu danda'u akka danda'utti shari'aan gartee iddaa goote taakka jii wa haqqullaahi haqa rabbii jira ammaas liwujuubi mulaazamatihaa Haqa Rabbii eeguu eeggadhaa jee Rabbiin iddaa eeggadhaa jee shamarraniin eeguu qabdi. Eeguu qabdii eega jaarsii hiikee iddaa isii eeggattu malee heerumuu hin qabdu dhiira isii janajjanee irra diduu qabdi. Kunis wayita beekee jaartii namaatii hiikamtee wayita beekte wanni janajjantuuf hin jirtu dhaabuu qabdaa jechuudha. Si himne qabxii sitti himne jechuudha. Tan sadaffaadhaa. Haqqul waladi, haqa mucaadhaa, mucaa garaa jiru sana haqa isaa eegdi shari'aan islaamaa. Allahu akbar. Way diin haqa haqa namayyuu eegu. Way gartee wa'ati dhii haqqin haqqahu. Wa'atu wa'ati dhii haqqin haqqahu namayyuufuu haqa isaa kan. Haqa mucaa gartee garaa jiru agartee akkatti eeytu. Haqa muciyyoo garaa jirtu agartee akkatti eeytu. Yaa sheekha akkana warri keenya akkanatti maareedha abbaa kiyya hin beeku maarree kiyya hin beeku eessaa dhufte tanaami iddaa tana eeggachuu dhabuumi an abbaa kiyya hin beeku abbaa kiyya garuma san jiraa hin beeku kana guddise kana agartee ikhwaanii waan akka waan tanaa hamtuun jirtu idan duuba gartee wa haqqul walad Li'allaa yudayya'a nasabuhu Mucaan kun gartee shanyii isaa akka harkaa hin banne, abbaan isaa akka harkaa hin banne eeydi iddaan. Maaliif annaani laa yadri min, min ayyi li'ayyi waaxi'ayni jaarsa ilma jaarsa duraati moo ilma jaarsa lamadaatii irraa hin beeku mucaan kaa akkas ta'a bara. Mucaatti taphatan moo itti hin taphanne. Kunis tiyya ja'a baatii takkatti itti dhufte. Ulfa gartee baatii takkaatiin itti dhufte nuxfatti waan guyyaa afurtamii maal beekamti hin beekamtu hin beekamtu itti dhufte fuute heerumte kunilleen fuudhe hin beeku kaa hin heerumne itti yoo fete yoo fete heerumee gartee ture adda yaane ittiin ji'a baatii takkaatiin waan guyyaa afurtamii nuxfaadhaan dhufti wajji galan hayyee ilmoon tun tiyya jaanni yoo intala taate tiyya jeen nikaa godha billaa aleekum laala shuuf kasaaraa hayyee laalgaa haya kasaaraan gartee tun jirti moo hin jirtu kuni waan ummanni itti jiru waan gartee ummanni itti jiru waan addunyaan tun itti jirtu sigalee Akkam goota? Haqni mucaa eegamee bade moo hin banne? Bade. Bade. Mucaan kun eenyu himata? Abbaa himata. Yoo dhiira ta'e maqaa isaatiin yaamama. Shanyiin isaa ta biraa, shanyiin abbaa gartee abbaa lamadaa ka biraa. Mucaan immoo ka biraa gartee ka duraa sani. Amrun ajiib duuba. Mushkilaa ajaa'ibaa. Agartee akkatti jibrii wal qaste. Akan wal qaste agartee halaaka jiru agarteemi wahaakadaa ibnu qayyim jawzii waan jee haqni jaarsaa eegamuu haqni rabbii eegamuu haqni jaarsaa eegamuu haqni gartee mucaa eegamuu haqni ammaas jaartii eegamuu haqul mar'ati haqni isii eegamuu wayta hiikamte gartee naqaa qabdi haqni isii eegamuu qaba Iddaan dila kana eeydi. Anwaa'ul iddaa. Iddaan gartee isiin eeggattu ka akkami? Warri iddaa eeggatu warra akkami? Iddatul haamil. Fakkeenyaa dubartii takka xiqqoo ulfa baatii sagalii garaa qabdi. Sigalu jiraami? Ulfa baatii sagalii garaa qabdi. Jaarsi akkuma gabbeen makiinaadhaan du'e. Garagalee du'e. Ammaa dhawoo dhawanii ajjeesan. Ammaa dhukkubsatee du'e. Isiin jaarsi har'a du'ee guyya lama booda deeyse. Jaarsi har'a du'e. Siree gubba jira. Feetu isiin asrii booda dhalti. Jaarsi ganama za'a afurii yoo du'ee siree gubbaa odoo dhiqamu jiru dhagayi. Dhagayi qajoollotti. Yoo isiin asrii booda deeyse ammaa guyya lama booda ammaa guyya sadi booda yoo deeyse si galaami yoo deeyse heerumuu ni dandeessi. Ni dandeessi heerumuu? Naam ni dandeessi. Illaa Abdallah ibn Abbaas qofaa kilaafe malee arbaatu ashirii wa ashiraa jedhe. Baatii afuriif guyyaa kudhan malee hin ta'u jedhe. Laa Abdallah ibn Abbaas bikka san gartee dura dhaabbatan hadiisa kamiin hadiisa gartee Subey'atul Aslamiyyaa hadiisa gartee sayyaa hadiisa riwaayaa Bukhaarii Muslim waan jettee annahaa kaanat tahta Sa'ad ibn Khawlata Sa'ad ibn Khawlaan yooma badriin gaafa lo gartee lola badrii kaana man shahida badran lola badrii gartee warra gartee shahidee tokkorraa shahidee ta'erraa duraa du'e wayta duraa du'e guyyaa 15 booda deeyse guyyaa 15 booda deeyse kana gaa eega deeyse booda ulmaa gizee baate tottolfatte tottolfattee dhidhiqattee hinnaa dibattee maal jettee babbareedde lamatti ol seenan ni gaafatan nu heerumi nu heerumi jedhaniin si fuunaa jedhaniin ni didde egaa kafeete heerumtii mire Ni didde. Dinnaan sahabaan tokko waan jeen, Abu Sanaabil waan jeen, duuba maati heerumuuf deemtaa jeen totolfattee. Wallaahi hin heerumtu jeen hanga baatii 4 fi guyyaa 10 fixattu. Si galee? Baatii 4 fi guyyaa 10 hanga fixattu heerumuu hin dandeessu jeen. Hii jetteen. Kaateen Rasuula dheyte salawaatu rabbi islaamu alayhi. Laal, odoo Rasuulli jiru salawaatu rabbi islaamu alayhi fatwaa godhuu ni danda'ama? Ee, ni danda'ama. Kun si garsiisaa jechuudha. Kun si garsiisa. Hadiisni kun si garsiisa. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi odoo nan jiru hin godhinaan jenneen, walaakin immoo ni gaafatan. Immoo maal gooteree? Dheeyxee fiigaa Rasuula dheeyxe salawaatu rabbi islaamu alayhi. Maal jetteen? Yaa Rasuulallah, akkana akkana, kunoo kanatti gartee ani tottolfadhee ulmaas beetiin jira, ani babbareedee tottolfannaan kunoo gartee heerumuu hin dandeessu baatii 4f guyyaa 10 fixxu malee naan je'ani naan je'e jennaan, heerumuu feetaa jeen. Ee, deem tottolfadhu, heerumi jeen. Kafeete heerumi jeen Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Sigalee malaal? Maaliif jennaan, aayata gartee Quraanaa, aayata Quraanaa walladhiina yatawaffawna minkum, aayata kana qabatan. Aayata umuuma gartee ta garaa qabduu fi taanis wali qabanii Abdullah ibn Abbas faan akkas faaman radiyallahu anhu. Walladhiina yatawaffawna, wa dubartiin jaarsirraa du'e, yatawaffawna minkum wayadharuuna azwaajan, sigalee jaartii dhiisee du'e, gartee inni biraa du'e, yatarabbasna, haa tatta'anii dubartiin, bi'anfusiin, lubbuu isaaniitiin, arba'ata ashhurin wa ashraa, baatii 4 fi guyyaa 10 gufufuu qabdi. Gufufani beeytaami? Azee baadhachuu qabdi baatii 4 fi guyyaa 10. Pa jaarsa malee hin jiru gaa. Taaziyaan baatii 4 fi guyyaa 10 ta'an jaarsa malee hin jiru. Friendiifoo hin ta'an, hin ta'an, hin ta'an. Friendiif hin ta'an. Obboleessaa guyya 3, abbaaf guyya 3. Shari'aa Islaamaa tana laalime. Jaarsa jechuun taphaa miti. Jaarsi dubbiin isaa jabdu. Jaarsa miila isaa jalaan jannata seenti faaxeen. Beekama kun, miila jaarsaa jalaanii jannata seenti. Sitti himne, nuti sitti himne. Sigalee? Ajaja jaarsaa malee ajajni abbaa keetii, kaayyoo teetii ka jaarsa kee jalaa deemi. Kuni akkana maali yoo jaan, jaarsi kee yoo nama nagayaa ta'e jaarsuma kee si baasa, jaarsuma kee si baasa. Ka jannata jalaan seentu odoon heerumin haadha abbaa keeti. Eega heerumte immoo muumma jalaan seenta, dubbiin hin jirtu. Jaarsa jalaanii jannata seenta. Tanaafuu duuba waan je'an duuba, walladhiina yatawaffawna minkum wayadharuuna azwaajan, warri gartee jaartii dhiisee biraa du'e. Wayita jaarsi biraa du'e jaartiin akkam ta'uu qabdiree? Arbaata ashurii wa ashraa, baatii 4f guyyaa 10 taaziyaa taa'uu qabdii, heerumuu hin qabdu. Tanaas jana januun hin taatu. Akkuma reefu si hime sanitti qabii taa'im. Maal gootaree? Tam jalaa baaftamma? Ta garaa hin qabne baatii 4f guyyaa 10. Ta ulfa garaa qabdu immoo yoo akka inni du'e ji'a baatii 2 garaa qabaatte hoo, gana hin dhiyaatu. Gizee deeyse gartee wawulaatu hamlin ajaluhunna an yada'na hamlahunna, khalaas. Wawulaatu hamlin, ayata garteetu, wawulaatu hamlin ajaluhunna, ajalli isaanii an yada'na hamlahunna. Iddaan isii mucaa arra deeysee gurbaan gartee dubbifatee nikaa godhachuu danda'a, wajji rafuu hin danda'u malee. Arra deeysee, sigalee? Akkas jaan Imaamu Zuurii fi gartee ulamaa'iin gariin. Arra deeysee nikaan ni godhama, nikaa godhachuu danda'a. Arra deeyse, ulmaa keessa jirti. Ta ulmaa keessa jirtu nikaa godhatta. Silaa dhiin irraa dhaabbatu malee itti hidaamuun hin ta'u. Sigaleemma? Wahaakadaa dubbiin si galtu. Gaafa gartee isin ulmaa baate akkasi galfatta aruuza jechuudha. Akkasi galfatta. Nurraa gattaa yookaan adaba kee godhi, hin fifiigin, hin fifiigin, hin babbaaragini. Akkana jaartii namaa ta gartee jaarsi irraa hanga isiin iddaa gartee fixattuu bira baba'uu, liblib bira jechuun dhoorkaa taakka ji. Ta lamadaa, ta iddaan isii dhiinitti jiru. Ta dhiinitti jiru. Akkamita zaan zaan daqiiqaa waa xiqqoo hin qabnaayyee. Ta lamadaa, ta iddaa gartee eeguu qabdan akka malee, ta dhiinitti jiru. Dubartii takka namni tokko gartee intala dubraa takka nikaa godhate. Intalti dubraa nikaa godhate, inni biyya alaa jira. Fedhu North Ameerikaa jiraatu, fedhu biyya Arabaa jiraatu, fedhu gartee ka Awustiraaliyaa fi Awurooppaa jiraatu. Miciyyoon biyya jirti. Dubra ganaa. Warri nikaa godheef nikaa qabanii jaarsaa jaartiidhaa telefoonaan oduma wal dubbisanii wal kilaafan. Aboo ati na kafna gootee si hiike jeen jarjaraan. Jarjaraan si hiike jeen. Miciyyoo tana dubra miciyyoon. Si galu jiraami? Miciyyoon dubraa ganaa maal hin goone? Walitti walitti ni dhaamnee wal biran dhufu. Maal hiree? Maal godha akkanaa kun? Nikaan isii akkam ta'e? Nikaan sadeenuu kute. Nikaan sadeenuu kute. Miciyyoon ogguma san heerumuu dandeessi tun. Wayituma san ka biraa gartee dhaqqabatee eeggatee chaansii yoo rabbi godheef. Si galee muummata immoo waan akkanaa faa silaa chaansii eeggachuu qaba. Chaansii akkanaa jechuudha. Wayita inni hiike jaarsi kiyya na hiike yoo jetteen wayituma san janjanaa eegaluu danda'a. Janajjanee janjanaa tam gaa janjanaa ta nagayaa ta halaal baannaa beek. Akkanaa bakka asiin fuudhaa. Hogguu san heerumuu dandeessi. Heerumuu dandeessi. Iddaan isiin eeggattu hin jiru. Si galtee malaal? Iddaan isiin eeggattu takka hin jiru. Yaa ayyuhal ladiina aamanu idaa xallaqtumu nisaa. Si galee faxalliquunna liiddatiinna waasul iddaan dubartii dhiinitti jiru ta inni gartee aruuza hojii seene. Ta iddaa eeggatan. Ta iddaa eeggatan ta aruuza hojii seene. Si galee min qabli an tamassuhunna idaa xallaqtumu nisaa. Min qabli an tamassuhunna jechuudha. Dubartii yoo hiiktan odoo wajjin hin rafin, odoo itti hin ida'amin yoo hiiktan famaa lakum alayhinna min iddatin ta'tadduunahaa jee Rabbiin. Iddaan isin eeggattan takka hin jirtu. Kute nikaan sadeenuu. Rajaatu jechuun ni danda'a? Hin danda'u. Laa yastatii. Rajaatuun hin jirtu. Amma akkanatti gaaf tokko gartee tokko Ameerikaadhaa Naayiroobii tana fuudhee miciyyoon dubraa odoo hojii dubbatanii hiike jeen si hiike jeen. Ani eegas eegas hin dhage isaan lachuutu hin beeku amma namaan naa himi. Si hiike jeen eegasii gartee rajaatu jee deeffatee bira dhufee fuudhee kuten jaan shuuf laal yaa kasaraa nuti keessa jiru agartee agartee baaxila baaxila agartee gaa akkana gizee isinitti himan isin hin galtu. Si galee? Isin hin galtu. Akkam goonaree? Amma tun ta dubraa maal godhu qabaree? Lamada isii dubbifatee baqa akkana maarre akkam goonaree? Rajaatuun ni jirti hin jirtu. Akkam taaree haareetti maarii kanneefi haareen maarii kannee nikaa haaree godhan achi lafa kaaya abbaa. Agartee tun amma iddaan ni eeggatti hin eeggattu. Iddaan jirtu. Iddaan eeggatan hin jirtu. Ta gartee dhiinitti hin dhufinoo. Ta xiqqoo gartee dullattii dhiin irraa dhaabbatee hoo. Amata gartee 48 45 ol jaartii namaati. Amma amma isheena dhiinni gartee tartiibatti hin dhufu. Amma dhiinni guutuutti irraa dhaabbate. Jaartii namaati hiikuu fedhe. Hiikenni ka biraa heerumuu feeti. Dhiinni itti hin dhufu immoo. Dhiinni itti hin dhufu. Tunoo kam taate? Tuni gartee baatii sadii teeyseeti eegas booda heerumti. Dhalaa xiqqoos ta gartee heerumtee baatii sadii eeggattee heerumti tunis yoo jaarsi hiikee jechuudha. Ta ammoo ta dhiinni itti jiru ta jaarsi hiike wal muxallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quruu dubartiin gartee hiikamtee dubartiin hiikamte ta dhiinni itti jiru xahaaraa heeydii sadii eeggachuu qabdi eegas booda heerumuu dandeessi. Kanaa achi kanaa achi dubbiin hamtuu. Nikaa warra gartee iddaa keessa odoo jiruu nikaa godhate nikaan isaanii baaxilii dhiirootti himaa dhaqqabsiisa. Dhaqqabsiisa jazaakumullah kheer jazaa hanga gartee tanaafuu haalli namni gartee nuti keessa jirru haala kana. Wallaalummaa akkanaa keessa jirra. Wallaalummaa akkanaa tokko barruu barreesseessa jaartii tiyya odoo ulfa garaa qabdu hiikuun hin danda'a jechuu feeteeti moo akkami? Ah, mee barruu san irra deebisi. Irra deebisi. Laalee gartee sii deebisa. Dullattii maal itti godha? Likulli saaqixin laaqixi jechuun beektu ati. Likulli saaqixin laaqixi waan lafa bu'ee cufa namatti haajamuu jira. Dullattii yoo ati itti hin haajamne warra itti haajamuu jira. Maal taate abbaa? Warra itti haajamuu jira jechuudha. Si galee? Wayite wayiteet irraa dubbachuu jirra amma nuti. Warra itti haajamu irraa dubbachuu jira. Warra dullattiis itti haajamu. Si galee ka itti haajamuu jira, ka fedhuu jira. Akkasii si haa galtu dubbiin. Namni yoo gartee jaartii ulfoo odoo garaa qabduu hiikuu ni danda'ama? Ee ni danda'ama. Wanni gartee ganda keessa deemaa takka tana. Jaartii odoo gartee ulfa garaa qabdu hiikuun gartee ni dandeeyamaayee. Maan dandeeyamne? Odoo ulfa garaa qabdu hiikuu dandeessa. Eega isin xaarattee hiikuu dandeessa. Akkasi. Akkasi qofa baadhu. Tanaafuu jara keenya haalli nuti keessa jirru haala kana. Wallaalummaan nuti keessa jirru tana. Hanga gartee namayyuu akkuma fedhetti akkuma fedhetti heerumtu. Akkuma fedhetti fuudhu. Kasaaraa guddoodha jechuudha. Kasaaraa guddoo. Kaan hiikuu didee nikaan kiyya expired ta'e jettee ka biraa heerumti. Kan nikaan odoo irra jiru. Kanaafuu jara keenya Rabbi nu haa milkeessu. Nu cufa yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhukkuba hamaa kanallee Rabbi nurraa ol haa fuudhu. Baatii Ramadaanaa tana baatii kheyrii baatii gartee namayyuu keessa milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Inshallah sagantaa ni qabna. Sagantaa gartee gargaarsaa san hin dagatinaa namu. Guyyaa naa mijjaayetti itti gad dhufa masgiida dabba karaa baddallee moo'eessa karaa jimmaa warra gartee buqqe'ee ummata keenya ka sharaa keessa galu san ka masgiida hin qabne gartee joollee 250 ta gartee qullaa kana tatteessee qaraatu joolleen san garaa nama nyaatti waan san insha Allah irra daleynaa namuu kiisha qoqophaawa qoqophaawaan eegaa namuu gartee kiisha keessa waa kaayadhaan eegaa insha Allah kamittan wal taaneemi walii galleemi Kiisha keessa waa kaayiiti na eegi biiznillah jazaakumullah kheer jazaa akkaawuntii namarratti erginuus qopheessee akkasitti gartee isinit gad dhufu jira baarakallah fiikum jazaakumullah kheer jazaa duuba rabbi umrii isin haa dheeressu akkasi gaa arra hangana furadhu arra hangana furadhuuti sammuu keessa seef godhi sammuu keessatti seef godhi akkasi jazaakumullah kheer jazaa warri gartee yuutuubiitis subscribe godhaa Jazakumullah khair jazaa wa barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.